Akka waan akka gadoddachaaf akkana guutu astaghfirullahi rabbi kiyya wallaahi naa balleesse. Uumaa isaa tana ka uume naa miti baay'ee anaa miti ka uume sii miti ka uume ati nama si taphataa namni haa si taphatuuf hin si uume nama jee waraqaatti baase hin qabu rabbi. San taatu gaa mokkorriif nu uume malee nikkasi malee ihii hayyee boo boo akka gartuu kanan jirtu dubbiin akki jettuun. Akka gartuu kanan jirtu jiin akka amma asiriin tun qofti hin hafne halkanii duuba jira bar guyyaan irraa qofti hin hafne halkanii duuba jira jijjiiramaa deemti dubbiin jechuun taraateetiin dhufa jira ati akkasi nama jala dhaabbatteemi tasi jala dhaabbattuu fi kasi jala dhaabbatu qophii qadara rabbiitii bar akka itti amantu laal jaalala namaatiimi abaluuf golisaaf irraa dhiisi lubbuun tun nama shawwaddi beekan akkas siin jetti duuba abaluu fi maarree taayii siin jetti akkasii miti. Akkin siin jee kasii gadiitii fi kasii olii rabbii uume lubbuu ta'e amansiisi. Tole duuba atummaan akkana tahi jee sii gaggodhee beekaadhaa inni. Akkas jee uume lakkii waan rabbiin akkas jee godhee uume an quban qabu. Hundi akka rabbiin uumetti gahe qaba khalaas abbaa uume qabaa nan qabu. San taatu teetii dhabi. Inninis tara qaba akka ati haqa qabdutti inninis haqa qabaan siin jee. Akka isiin haqa qabdutti inninis haqa qabaan siin jee. Abbaan fedhe hundinuu moo ee san taatu arrabbuma kanaafuu ee boo kaniin isarra jabeessuun qabu ayyee maali silaas meeshaa fidee magaalaan guutuun akkuma jirtutti masmara walirra haa baafattu jee ha gadi hin dhiisin. Abshir addaaniin isin eega ha dallawa utaale ha dubbii maalii fi maal godhe yaa rabbi akkuma na dandeessu kanallee dandeessaa tanaa fi taanis yaa rabbi qabi yoo jette namni beeki. Fuudhaa muka waliidhaa isiniin hin jenne. Nama rakkatee usaan ati si keessa hoo jirti silaawu. Namni rakkatee ni usaan si keessa ni jirti jedhe. Namni haa wal kennu isiniin hin jenne. Namni kun ammaaliin balleessee isaa hin tuqamee jira. Walirraa dhawamee beeku ikkatti dhawame hin beeku. Guyyaa dhawamees hin beeku odooma jimaa qama'aniiti. Gaafa rabbiin taraa kenneef gaafa rabbiin humna kenneef gaafa rabbiin asrii takka guyyaa tokko kenneef gizeessa walirra taphatee alala wal dha'e. San taatu qadaa si kaafataa'us. Aha. Teetii dhabi haasa waju. Akkana amma kitaatu kheyrii sharrii rabbiin gosa waan dalaganii galata namaa galcha. Akka nama gootu si godha. San taatu maal naa wayyaa maal sii wayya hogguu namni waa balleessu si balleessus nama balleessanis teetii jii gad dhaabbadhu. Maaltu hafe ma? Namni wal tuqu hafe? Namni taraa harkateef wal zallamu hafe? Abooddaan dhaabbadhaa jennaan kadidu hafe? Lakkii naman zallamin hattuu halkanii guyyaa hattuu dubbii lakkii si wayya diddee ee teetii dhabii jindu. Shukran. Ah alhamdulillahi rabbil alamin. Baga akkatti haqa nama iddutti eegu baga kanatti amanne jiru. Rabbiin keenya shari'aa akkanaa baga karaa godhe. San taatu shuuroo ati marqite nama inni nyaachisu taa'u adda baafatta duuba. Hayyee abbaasaa akka ta'e waan udaanu beeka. Hogguu nagaa hin jirtu si biratti nama samii deemeen harkinitti samiin dhiyoo yaan. Gaafa rabbichi si qabee si wayi waachise akka inni nama godhu jiruu tana akka inni itti busheessu ajaa'iba goota duuba. Alla yaa rabbi ganna dhiisi jettee gaafa qabamte quban qabdu yaa akhi lalla dhiiroo wahuma sanuu silaan beeke hanga jettu si godha. Nagaya si godhee haada sirraa gallakkisee akkatti tarabbiitii sumaa itti taphata. Uumaa rabbiitii sumaa itti taphata. Aboo faranjaltee quuftee dadhabamte diddee namarraa adabatuun haala tolu. Sababa maaliitiin adaba hora duuba namarraa adabatu kamittiin danda'a? Jazaa akka nama gootu si godha. Teetii dhabi teetii jii haala tolii lama. Qabxii lama. Nama jummaa keessa dubbate jummaan isaanii hin jiru hadiisatti Nabi Muhammadii jeeya. Akkana irratti deebi. Teetii jii takka. Rabbiin waa hunda dabarsu malee hin taane lama. Asirra dhaabbadhu. Haa tasadaffaadha. Si ta'u kam goota. Haya abbaa waa balleessa san if godhe. Ati ka onnee if qabuu dadhabde kun. Aboo abaluu keenya yaa rabbii. Yaa abaluu teenya rabbii. Yaa aboo gizee dubbiin akkanaa ka garaa si gubu. Akka hoggaa sirra dhufte garaa si gubdu kanatti. Jazaan isaa kana caala garaa si guba jiin duba. Akkana. Akki taatu. Odoo nama waa balleeyse san taate ati kami qiyaaftaan siin jedhe. Si ta'u kam gootaa gaafiin sadaffaa. Sababa maalii haala tolta? Waa sadii. Rabbiin dabarsu malee hin taane waa malee hin dabarsine. Waa malee miti taakka. Jazaa kafalaa. Teetii ji teetii dhabi lama. Ka sadaffaa. Atiu nama waa balleeyse san if godhi silaa si taate odoo kam godhanii feetamee qoy haa carraa si kenne lubbuu teetiin jiru. Namnummaa waa balleessee har'aa si dhoorkanii si dadhaban kun silaa si ta'e mee ati kam gootame mee kam jettamee ati kam gootaa akkam jettaa nama akkatti ilaal baabura kaasee motora oowwifatee deemu kan aboo akka isaatiifin irraa if qabuu dadhabe yaa abaluu narraa dhaabbadhe yaa akkaan ani itti miidhame hin beektati. Tanaaf osoo dadhabdeemi namnummaan akka waa balleesse kunuu silaasi ta'e mee akkam jettee deebiftaati. Qabxii sadeen tana yaadatuudhaani haala toluu dandeeysaa. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الواحد القهار، الصلاة والسلام على المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، haala toluu kamit dandeessa waan jirru ammas qabxii sadii tabiroo akkamiin haala toluu dandeessaa? Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama asaabtichi tokko kijee hime jedhe. Awwaan takka taniin dalaguu isii dhise kaadima. Amata 10 Nabi Muhammad kaddamee jedhe. Amata 10 Nabi Muhammad kaddameetiin maa godhuu dhabde takkaa naan hin jennee jee waan hin godhin. Waan hin godhe hoo boo maa akkana goote takkaa naan hin jennee jee. Meeqa makkatti? 2. Waan hin godhuu dhabe maan godhin takkaa naan hin jenne. Bar salbiyyaata jeniin. Maa tahuu dhabdee jechuu namni wanni irra wal lolu beeke. Maa goote maan godhini. Jiruun hanganu asumarraa qaadi. Lola bara kaasuu barbaaddaniifi. Maa godhuu dhabdee maan godhini maa goote takkaa amata 10 tana naan hin jenne jechuudha. Siyaa ergamaa rabbii jiin if keessatti ati jiime. Qoy eessa laalteeti gaafii tana gaafaturraa if qabuu dandeessee jiime. Meeqa jetta beekta? Mee if keessa ji yaa nabii rabbii yaa boo eessa laalteeti gaafii tana gaafatuu dhabuu eessa laaltee gaafatuu dhabuu dandeessee ati. Wayirra dhaabbata namni sanu bar wayirraan ol ba'a namni jiru. Maslaala wayirra jettu malee qilleensi kun fi irra jettu ni taate akka qoobdu. Maalirra dhaabbattee ilaalcha kee akkam gooteeti? Nama waa balleessuu hin dhiifne. Nama waa balleessuu hin dhiifne. Duubame kam gootaniin tolcha jee balleessuu danda'a. Akkamitti immoo silaa waan irraa irrate kana yaa ergamaa rabbii maal irratti ati gaafatuu dhabuu kana eessa laaltee if qabuu dandeessee mee mee niin akkeessa yoo rabbi naa laaffise. Faqaala lallallal nabaran ilal qadar odoo dur ni tahaa rabbi dabarse silaa ni tahaa ture ni arkama ture waan ati irraa gaafatuu deemtu sanii beekan. Waan ati maa godhuu dhabdee san odoo wanni sun godhamuun dur dabartee jiraatte silaa ni godhamaa. Booma akkana gootee odoo hin godhaminii hin arkaminii wanti kun silaa rabbi dabarse silaa akkan arkamne tahaa. Aha. Gama rabbi dabarse rabbiitun dabarsinii rabbi murteessee rabbiitun murteessinii kana quba qabaatu oowu kana yaadatuu raahi boo maa akkana godhuu dhabde. Boo maa akkana goote gaafii tana sababa kana gaafatuu dhabee. Eessa laaleen siin jee na wajji jirtanii if keessa naanaasai. Ati nama bilaashii miti nama waa qabatu malee hay ambar nama gatii qabutti naasa'u jira teeti bilaashiif hin godhin an kabajaa ta'e hin balleessine duuba akkaan siin jedhe dhageessanii. Eessa laalee gaafatuu dhabee nabiin. Odoo dur rabbi dabarse silaa ni taha. Rabbiitun dabarsinidha yaadate. Ammachi jala maaltu jira? Qoy waan rabbiin hin dabarsin maa fiduu dhabdeen haysatti hin ulfaanne ati. Eessatti hin danda'amu wayi. Bilaash hin lafa akkas taatu. Na'am. Bakka irra dhaabbatanii jira jechuudha. Bakka irra dhaabbatee jira jechuu gartee amma duruu. Waan rabbiin dabarse maa hambisuu dhabdee akka waan jetteetti if laalte duruu deebitee. Waan rabbiin hin dabarsin maa godhuu dhabdee jechutti akka waan if laalteeti ati deebitee. Aha kasiisa tanarratti if qabuu dandeenya. Amata 10 na gaafatuu hin dandeenye. Akkam ja'a silaa rabbi dabarse ni taati. Silaa rabbiin dabarsuu baate waan taatu. Inni dabarsinaan taate. Inni dabarsuu dhabnaani qadaratti rabbiin murtee godhuu dhabnaani hafte. Beekumsa jechuun namni addunyaadhaa fi namni maaliin wal adda beektanis hanga waa